galgalaa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo amiin. Jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo addunyaa mararra teessanii biyya keessas biyya alaas kan jirtan sagaleen kun kan isinitti dhaga'amu taateen kun kan isinitti mul'atu hundumti keessanuu maqaa Waaqayyoo isa jiraataatiin nagaa Waaqayyoon isin gaafadhaa. Akkam jirtu akkam yoo nageessan. Amiin. Waaqni keenya nu jiraachisee nu sooree arjummaa isaatiin eegee yoonaan kan nu ga'e maqaan isaa kan galatoome fi kan ulfaate nuuf yaa ta'u. Tole yeroo murtaa'aa qabnu kana keessatti guyyaa irraa kan waliitiin barannu mata dureen barumsa keenyaa dubbiin amma dubbadhe ta'a. Barataa galgalaa kan jedhu mata duree godhachuudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo waliitiin baranna. Egaa akkuma beekamu sooma guddaa Gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos nuti akka soomnuuf fakkeenya nuuf ta'uudhaaf kawaala Qorontos keessatti galuudhaan guyyaa 40 fi halkan 40 soomee sagadee nuti immoo sooma nu barsiise soomaatii jirra jechaadha. Amma torbee Niqoodimoos jennee waamnurra geenyeerra jechaadha. Torbee kanaan wal qabatee waliitiin daqiiqaa muraasaaf kan barannu ta'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa eegallee seenaa nama barataa galgalaa ta'e tokko arganna jechaadha. Fariisota keessaa hoogganaa warra Ayihud barsiisaa warra Israa'el kan ta'e namicha Niqoodimoos jedhamu tokkotu ture jedhetu eegala. Namichi Niqoodimoos jedhamu kunis gara galgalaa keessaa barsiisaa irraa barachuudhaa fi gara Gooftaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos akka inni dhufe seenaan isaa nutti dubbata jechaadha. Egaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 dhumarratti akkas jedha. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos barumsa erga barsiisee namni baay'een barumsa isaatitti hin amananii nun jedha. Haa ta'u malee Waaqni keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos namni baay'een barnoota isaatitti yoo amananii duuka bu'aniyyuu inni garuu isaan hin amanu ture. Inni garuu isaan maal hin godhu? Inni garuu isaan hin amanu ture. Namni baay'een isa duuka bu'aniiru. Garuu namni hundiyyuu jabaatee akka hin dhaabanne waan beekuuf namni hundi turuu akka hin dandeenye waan beekuuf isaanitti nabdatu tureeyyu. Hordoftoota baay'ee qabaatullee hundi gartuu isaa ta'ee akka nafne waan beekuuf inni isaanitti nabdatu tureeyyu nuun jedha kitaabni qulqulluun. Egaa yaa saba Waaqayyoo boqonnaa 3 irratti gad dhufee qulqullichi Yohaannis warra amanan kana keessaa warra Fariisotaa keessaa tokko kan ta'e Niqoodimoos kan jedhamu barsiisaa warra Israa'el kan ta'e gara Gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoositti galgalaanii barachuudhaaf dhufe jechaadha. Egaa seenaan kun kan nama ajaa'ibu namni barsiisaa ta'e jireenya isaa isa dukkanaa'e ibsachuudhaaf galgalaan gara ifa bara baraa kan ta'e gara Gooftaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoositti barachuudhaaf dhufe. Barsiisaan barachuudhaaf barsiisaa barbaade. Leenji'uudhaaf leenjisaa barbaade. Hayyuun hayyuu isa caalu bira deemee jechaadha. Niqoodimoos guyyaa otoo hin taane galgala gara Kiristoositti dhufe. Kitaabni qulqulluun dursee galgalaan gara Gooftaa keenya Iyesuus Kiristoositti dhufe nuun jedha. Maaliif duuka bu'oota warra Gooftatti hiiqan warra isa faana deeman caalaa dursee iccitii guddaa dhaga'uu danda'eera waan ta'eef kitaabni maal jedha? Dursee gara Gooftaatitti galgalaan dhufe nuun jedha. Akkasumas galgala jechuun halkan dursee kan dhufudha. Galgalatti aanee kan dhufu halkanidha. Halkan immoo dukkanadha, rakkinadha. Rakkina dursee, gidiraa dursee, ilmi namaa otoo hin qabamin, otoo hin reebamin, otoo hin fannifamin, dhukkubbiin qaraaniyoo suni otoo hin gahin dursee yeroo gaariitti barachuudhaaf galgala keessa gara Kiristoos dhufeera nuun jedhee kitaabni galgala keessa dursee gara Kiristoositti dhufe nuun jedha. Eenyutu gara Kiristoos dhufa? Niqoodimoos barsiisaa warra Israa'el kan ta'e, hayyuu warra Ayihud kan ta'e, warra biyya seerratan keessaa tokkoo fi hangafa kan ta'e kanatu gara barsiisaa gara Iyesuus Kiristoos dhufe jechaadha. Maaliif galgala dhufe laata yaa saba Waaqayyoo? Maaliif guyyaa barachuudhaaf hin dhufne laata? Mee yaa ilaallu tokkoffaa irratti Niqoodimoos kabaja isaatiif dhiphateetu galgala gara Gooftaa Iyesuus dhufe. Inni barsiisaa warra Israa'el waan ta'eef kun immoo otoon barsiisin nu barsiisaa ture laata? Otoon beekin biyya bulchaa ture akka hin jedhamneef kabaja mataa isaatiif dhiphatee galata gatii hin baasneef jedheetu gara galgalaa keessa daheeffatee dimimmisa keessa gara Gooftaa Iyesuus Kiristoositti barachuudhaan dhufe jechaadha.
Egaa yaa saba Waaqayyoo, namni baay'een aangoo isaarraa gadi bu'ee Waaqayyoon gadi jedhee waaqeffachuu hin sodaata. Kabaja isaatiif jedhee mana Waaqayyoo deemuu hin sodaata. Nama fuuldura deemee mana kiristaanaa jilbiiffatee dhungachuu sodaata. Niqoodimoosis kabaja isaatiif jedheetu nama fuuldura adeemee dhufuu sodaatee gara Gooftaatitti galgala dimimmisa keessa deeffateetu dhufe jechaadha. Inni kan biraan Niqoodimoosin sodaate. Sodaa qaba. Namoonni baay'een waan haasa'an qabu waan ta'eef, waan dudubbatamu iccitiin ni beekutu jira waan ta'eef, yaa saba Waaqayyoo, warri Israa'el seera seerratan qabanii namni gara Gooftaa Iyyasuus Kiristoos deemee baratee argame hayyoota isaanii keessaa akka bahu, afoosha isaanii irraallee adda akka fo'amu, dhumarrattis qabeenyi isaa irraa fudhatamee manni isaa gubamee ofiisaatiifis akka ajjeefamu seera baafataniiru waan ta'eef, Niqoodimoos na ajjeesanii laata, narratti badii raawwatuu laata, warri Fariisotaa gara jabeessota waan ta'eef jedheetu sodaatee galgala keessa gara Gooftaa Iyyasuus dhufee barata tureeyyu guyyaa dhufuudhaaf itti mijanne jechaadha. Kanaaf Niqoodimoos galgala gaafa ta'u, gaafa dukkanaa'u, gaafa namni gara mana isaatitti deebi'u, inni garuu barachuudhaaf ganaa gara barsiisaa jireenyaa kana gara Gooftaa Iyyasuus Kiristoositti dhufa ture. Inni kan biraanii Niqoodimoos kakuu moofaa keessa akka inni ture, warri Israa'el biiftuun akka isaaniif hin baane galgala keessa akka isaan jiranii, barumsi isaanii kan kakuu moofaati malee kakuu haaraatti akka hin ceene ganaa beekumsi akka isaan afu ibsuudhaaf maal nuun jedha kitaabni qulqulluun? Niqoodimoos galgala keessa gara Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositti dhufe nuun jedha. Inni kan biraa galgala lapheen hin tasgabboofti. Maaltu tasgabbaa'a? Lapheen hin tasgabboofti. Namni tasgabbiidhaan dhaggeeffata. Guyyaan waca yaa saba Waaqayyoo. Namni baay'een wal keessaa deema. Guyyaa lapheen namaa tasgabboof sagalee Waaqayyoo hin dhaggeeffattu. Halkan garuu waci simbirrootaas hin jiru. Iyyi bineensotaas hin jiru. Namnis wal keessa na deemu. Sagaleen nama jeequ waci biyya lafaatis hundumtuyyuu hin tasgabbaa'a. Niqoodimoos immoo icciti guddaa kana Kiristoos irraa barachuudhaaf waan dhufeef galgala keessa tasgabbaa'ee waca warra Ayihudootaa irraa adda bahee warra Fariisotaa otoo hin dhaggeeffatin Kiristoosiin qofa laphee guutuudhaan taa'ee dhaggeeffachuu waan barbaadeef galgala keessaa galgaleeffatee gara Kiristoositti dhufe jechaadha. Niqoodimoos dhugumatti icciti guddaa barachuudhaaf, Kiristoos irraa dhaggeeffachuudhaaf barsiisaa ta'ee otoo jiru ofitti hin quufne. Ilaalaa yaa saba Waaqayyoo, hayyuudha, kabaja qaba, maqaa gaariis qaba, wanti isatti hir'ate hin jiru. Inni garuu kuni hundumtuyyuu isa hin quubsine, hibboo qaba waa'ee jireenya isaa, waan isaaf hin galle, waan barachuu barbaadu baay'ee qaba. Iccitii baay'ee kan qofaatti itti matu qaba Kiristoositti. Namuu gaafa bira hin jirre, galgala keessa yeroo namatti hin tolle, yeroo itti namni baratee gara mana isaatti dacha'utti, inni garuu iccitii dhuunfaasaa, hibboo mataasaa, waa'ee jireenya isaa, waa'ee biyya lafaa, waa'ee fayyinaa barachuudhaaf gara eenyutti dhufe? Gara Kiristoositti dhufe. Yaa saba Waaqayyoo, galgalli keenya gara Waaqayyoo akka ta'u Gooftaan nu haa gargaaru. Namni baay'een galgala isaa hin bareechanne. Guyyaa amanee galgala keessa immoo Waaqarraa deeme. Namni baay'een ganama mana Waaqayyootiin jalqabee galgala mana sirbaatiin xummura. Namni baay'een waa'ee galgala isaa dhiiseet waa'ee jalqaba isaa dhiphata. Niqoodimoos garuu guyyaa waca keessas oolu, guyyaa waa'ee addunyaa keessas oolu, namoota warra biyya lafaa wajjinis marfamee oolu, galgala garuu kan na baasu Kiristoos jala taa'ee barachuudha malee maal naaf godha waa'een biyya lafaa? Seerri warra Fariisotaa na fayyisuu hin danda'u jedheetu dubbii sagalee Waaqayyoo kana barachuudhaaf gara galgalaa keessa Kiristoos bira dhufe jechaadha. Yaa saba Waaqayyoo, Kiristoos ifa biyya lafaati. Warra Ayihuditti garuu dukkanaa'eera. Biyya lafaatitti dukkanaa'eera. Kakuu moofaa keessaa bahuu hin dandeenye. Namni dukkana keessa jira. Balleessaa Addaamii fi Hewaan namni hundumtuu badii balleesseera waan ta'eef gannata keessaa baqatanii si'oolitti galaa jiru waan ta'eef Kiristoos garuu ifa akka ta'e dubbachuudhaaf galgala keessa jedheetu kitaabni qulqulluun nuuf kaa'a jechaadha yaa saba Waaqayyoo. Kanaaf Niqoodimoos galgala keessa utuu hin saalfatin
otoo hin sodaatin qofaa koon baradhaa otoo hin jedhin gara Kiristoos isa nama baasu, isa biddeen jireenyaa namaa kennu, isa iccitii hiikee namatti himu Kiristoosin bira barachuudhaaf hin dhufe jechaadha. Dhufeetis akkas jedheen yaa barsiisaa ittiin jedhee ati dhugumatti waaqarraa barsiisaa taatee akka nuuf ergamte hin beekna. Eessarraa waaqarraa barsiisaa taatee akka ergamte hin beekna. Yoo waaqni waliin jiraate malee ajaa'ibaati raawwattu kana mallattoowwan ati hojjettu kana eenyutu hojjechuu danda'a reettiin jedhe. Yoo waaqni wajjin jiraate malee jedheen. Ilaalaa Niqoodimoos ganaa abjuu keessa jira. Hin baannanne ganaadha. Ati maaliidha jedheeni? Ati barsiisaadha waaqarraa nuuf ergamte jedheen. Innumti mataansa waaqa akka ta'e hin barre jechaadha. Raajaa itti fakkaateera jechaadha. Kanati hojjechaa jirtu kana namni baay'een hojjechuu dadhabeera. Raajonni baay'een turaniiru garuu hojjechuu hin dandeenye. Kanaaf ati immoo Waaqayyo irraa ergamtee dhufte. Waaqni waliin jiraate malee kanati raawwattu kana raawwachuun hin danda'amu. Goonka ittiin jedhe. Yeroo kana Kiristoos deebisee maal jedheen? Dhuguman siin jedha. Namni yoo lammata hin dhalanne mootummaa Waaqayyo arguu hin danda'u ittiin jedhe. Dhaaluu miti, keessa jiraachuu miti, mootummaa Waaqayyo argachuu miti, arguu ilaaluyyuu hin danda'u ittiin jedhe. Yoo maal hin taane yoo lammata hin dhalanne ittiin jedhe. Yogguu kana Niqoodimoos maal jedhe seetan? Yaa gooftaa maal jechuudha? Namni erga gadameessa haadha isaa keessaa bahe, erga daa'imee sana booda mool jedhee guddatee adeemee maanguddoome gadameessa haadha isaatti deebi'eetu lammata dhalatamu. Lammata dhalachuu jechuun maal jechuudha ittiin jedhe. Yogguu kana Kiristoos akkas jedheen. Waa'een lammata dhalachuu kun Niqoodimoosiif hin galle waan ta'eef lammata dhalachuun kun gadameessa haadha isaa keessaa akka hin taane itti himuudhaaf akkana jedheen. Yaa Niqoodimoosii dhugaan siin jedha. Ati hafuura qulqulluu fi bishaan irraa yoo hin dhalanne mootummaa Waaqayyoo galuu hin dandeessu ittiin jedhe. Sababni isaa Niqoodimoos gadameessa haadha kootti deebi'ee lammata dhalachuu danda'a jedheen. Lakkii gadameessa haadhaatii miti ammati kana ati dhalattu gadameessa Yordaanos keessaayidha. Hafuura qulqulluu irraa dhalatta malee amma gadameessa haadha keetitti deebitee hin dhalattu ittiin jedhe. Dhugumatti inni fooniin dhalate fooniidha. Inni kan foonii hojii foonii hojjeta. Kan hafuuraan dhalate garuu hojii hafuuraa hojjeta. Kanaaf hafuura qulqulluudhaan firoomuudhaaf, fira hafuura qulqulluu ta'uudhaaf, hojii hafuura qulqulluu hojjechuudhaaf, kan hafuura qulqulluu ta'uudhaaf hafuura qulqulluu irraa dhalachuun dirqamadha ittiin jedhe. Ilaa yaa Niqoodimoos qilleensi ni bubbisa. Bubbisuusaa dhageessa. Garamii eessatti akka bubbisu garuu goonka hin beektu. Hafuurri qulqulluunis akkasii. Namarraa akka inni bulu beekta. Eenyurraa akka bulu garuu hin beektu. Eebbi Eeliyaas Eelsaarra gaafa bulu hafuurri qulqulluun Eeliyaas irra ture. Eelsaarra gaafa dhufu eenyuyyuu hin beekne. Garamii akka dhufe, eessatti akka dhufe, akkamitti akka irra bule hin beekamu. Hojii hafuura qulqulluu jechuun kanadha. Kanaaf hafuura qulqulluurraa dhalachuun sitti jiraata yaa Niqoodimoos ittiin jedhe. Yogguu kana ammas nama fooniiti waan ta'eef hin galleef jechaadha. Inni fooniin dhalate fooniidha. Inni hafuura qulqulluu garuu hafuuraadha jedheeni gooftaan kitaaba sirna qulqulleessaa keenya irratti maal jedhu abbootiin gaafa nuuf dubbisan. Nuti warra foonii waan taaneef waa'ee foonii yaanna. Warra foonii waan taaneef daandii foonirra adeemna. Ati immoo daandii hafuuraa nutti argisiisi. Hojii hafuuraas nutti argisiisi jedhaniitu kadhatu. Dhugumatti nuti warra fooniiti. Dhaloonni inni jalqabaa kun hundumaafi jedheen. Inni gadameessa haadha ofii keessaa dhalatan kun salphaadha. Garuu jedheen dhaloonni lammataa kun yoo hin jiraanne dhalachuun inni jalqabaa kun homaa gatiiyyuu hin qabu. Namni yoo lammata hin dhalanne otoo jalqaba dhalachuu baate isaaf wayya. Kitaaba qulqulluu irratti namoonni baay'een otoo dhalachuu baatanii jedhamanii isaaniif dubbatameera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 24 irratti waa'ee Yihudaa mararfatee yoo kaasu qulqullichi Maatiyos akkas jedhee nu barreessee jira. Inni gooftaa dabarsee kennu kuni garuu, inni gurguratu kuni garuu wayyoo inni otoo dhalachuu baatee jedhee waa'ee Yihudaa barreesseera jechaadha. Ilaa yaa saba Waaqayyoo, yoo dhaloonni lammataa hin jiraanne, yoo kiristaanummaan hin jiraanne, yoo amantaan hin jiraanne, dhalachuun keenya inni foonii kuni, inni harmee keenya irraa dhalanne kuni, inni abbaa keenya irraa argamne kuni gatii tokkoyyuu hin qabu jedhe Kiristoos.
gatii hin qabu lammata dhalachuun sitti jiraataa ittiin jedhe. Yogguu kana Niqoodimoos maal jedhe? Kuni akkamiin ta'a jedhe. Ilaalaa barumsi Kiristoosii fi hubannaan Niqoodimoos baay'ee gargar fagaateera. Hubachuu hin dandeenye. Yeroo kana Kiristoos deebisee akkas jedheeni. Yaa Niqoodimoos, ati barsiisaa Israa'el taatee hanga yoonaatitti garuu kana hin beektuu ittiin jedhe. Ilaa jalqaba hin jaje. Ati barsiisaa warra Israa'eliidhaa ittiin jedhe. Garuu hanga yoonaatitti kana hin beektuu ittiin jedhe. Akkamittiin wallaalta? Ati barsiisa dha'oo? Ati beeka dha'oo? Hayyuu dha'oo? Garuu akkamittiin iccitiin kun siif hin ifne jedheetu Kiristoos Niqoodimoositti dubbate jechaadha. Ani amma waa'ee biyya lafaan sinitti dubbachaa jira. Waa'ee dhaloota isa lafarraan sinitti himaa jira. Kana yoo hin hubanne waa'ee dhaloota isa samii mootoon sitti dubbadhe akkamittiin hubattareettiin jedhe. Eeyyeen dhugaadha. Waa'ee dhalachuu ilma namaatti dubbate. Waa'ee dhaloota lammataa kan keenyatti dubbate. Waa'ee ilmi abbaarraa dhalachuu tokko yoo ta'an sadi yoo ta'an tokko ta'uu immoo yoo itti dubbate akkamittiin hubataree Niqoodimoos. Waa'ee isa biyya samii otoon sitti hime akkamittiin hubachuu dandeessa? Waa'een lafaa kuniyyuu hangana yoo si dhiphise ittiin jedhe. Iccitii cuuphaa itti dubbate jechaadha. Barumsa iccitii cuuphaa kana barsiise jechaadha. Ilaalaa yaa saba Waaqayyoo, Niqoodimoos galgala isaa miidhagsuudhaaf galgalaan gara Kiristoos dhufe. Niqoodimoos jireenya isaa isa dukkanaa'e kana ibsachuudhaaf gara isa ifa ta'e isa Kiristoosiitti dhufe. Jireenya ifaa argatee deebi'e jechaadha. Iccitii cuuphaa barate. Kiristoos Niqoodimoos galgala dhufe. Lakki yeroon kun yeroo mijataa miti. Isa yommuu qofaa kee jirta. Waan baay'ee isin barsiisu deemii gal ittiin hin jenne. Inumayyuu iccitii guyyaa duuka bu'ootatti hin dubbanne. Kan warri kun hin baranne dabarsee maal godhe? Niqoodimoositti immoo itti hime jechaadha. Iccitii cuuphaa isa barsiise. Namni lammata yoo hin dhalanne gatii hin qabu jedheen. Hafuura qulqulluu fi bishaan irraa yoo hin dhalanne, maqaa Sillaaseetiin yoo hin cuuphamne, maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoos yoo hin cuuphamne, namni jireenya akka inni hin qabne, dhaloonni inni jalqabaa kun akka hin fayyanne Niqoodimoositti itti hime jechaadha. Guyyaa tokkittii kanaan galgala kanaan Niqoodimoos maal godhe? Dubbii jireenyaa fudhateetu adeeme. Ilaalaa sodaateetu dhufe, jabaatee deebi'e. Dukkana keessa baratee ifatti immoo waa'ee Kiristoos ragaa ba'e. Qofaasaa baratee waltajjii baay'ee irratti warra Fariisotaa warra Gooftaa fannisuudhaaf jedhamu fuulduratti waa'ee Kiristoosiif ragaa ba'e yaa saba Waaqayyoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 50 irratti akkas jedha. Gaafa warri Fariisotaa Gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos dabarsanii ajjeesuudhaaf fannisuudhaaf irratti mari'atan, Niqoodimoos warra biyya seerratan shangoota warra Fariisotaa keessaa tokko waan ta'eef gaafa murtee isaanii xumuraa irratti mallatteessu jedhe. Dubbarreeffameera Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 50 irratti. Isaan keessaa tokko kan ta'e dursee galgalaan gara Gooftaa Iyyasuus Kiristoositti kan dhufe Niqoodimoos kan jedhamu garuu akkas jedheeni. Akka seera keenyatitti namni tokko afaan isaatiin dhufee yoo nutti dubbate malee, dubbii afaansaa yoo dhageenye malee seerri keenya irratti murteessuu hin danda'u miti. Akkamittiin murteessuu dandeenya jedheetu murtee warra Fariisotaa Gooftaa ajjeesuudhaaf mari'atan sana hin falme jechaadha. Gaafa kana akkasittiin jedhani. Yaa Niqoodimoos, ati maal ta'uu keeti? Galiilaa keessa akkamittiin raajaan baha? Ati kitaaba hin beektu? Galiilaadhaa raajaan hin bahu jedhameera hoo? Maaliif nutti mormita ittiin jedhanii? Ilaa warra kanaaf hin galle malee Niqoodimoos garuu dursee inni Galiilaa keessaa kan bahe otoo hin taane samiidhaa kan ergamee dhufe, Waaqa Abbaa biraa kan dhufe, ilma Waaqa Abbaa akka ta'e, jiraataa kan ta'e, addunyaa kana kan uume, hunduu kan isaan ta'e, Kiristoos Waaqa akka ta'e inni dursee yoom barateera? Galgala sana barateera. Isaaniif garuu kun yoom galee firee? Maal jedhaniin? Galiilaa keessaa raajaan yoom baha jetteetu yaaddaa? Maaliif waa'ee isaa mormitaa? Akkamitti mormita ittiin jedhani? Yogguu kana Niqoodimoos maal godhe seetan? Du'a Gooftaa Iyyasuus Kiristoos irratti hin mallatteessu jedhee shangoo warra Fariisotaa keessaa hin ba'ee jechaadha.
hin ba'e. Dhugumatti hanga dhumaatitti dhaabbatee Kiristoosiif ragaa ba'e. Barumsa galgala sanaatiin waa'ee isaa guutuu dubbate. Waltajjii argate hundarrattuyyuu waa'ee isaatiif ragaa ba'e jechaadha. Jireenya isaa dukkanaa'ee galgala sana keessa dhufee ifa jireenyaa kan ta'e Kiristoosiin ifa argatee deebi'e jechaadha. Egaa yaa saba Waaqayyoo, namni baay'een waa'ee Kiristoos isa jala taa'ee baratee daa'ummaatti dhaggeeffatee mana sanbataa keessatti guddatee waa'ee isaatiif faarfatee jireenya jibbisiisaa ta'e, jireenya maraammartoo ta'e Kiristoosiin maqaa isaatiin darbee dubbii jireenyaa mana isaa keessaa soorate hin dagata. Guyyaa rakkinaatitti garuu waa'ee isaa ragaa ba'uu dagata. Niqoodimoos garuu yoon ajjeefames ajjeefameera jedhe. Ilaalaa, gaafa jalqaba dhufu jabaatee hin dhufne, na ajjeesanii laata, shangoo isaanii keessaa na baasanii jedheetu sodaachaa dhufe. Gaafa kana garuu jabaatee deebi'eera waan ta'eef waa'ee shangoo keessaa ba'uu, waa'ee du'uu isaayyuu hin dhiphanne, waa'ee Kiristoosiif otoo morma isaa hin raasin hin morme jechaadha. Laphee guutuudhaan inni nama qulqulluudha jedhe. Akka kanatti mormuun barbaachisaadha yaa saba Waaqayyoo. Namni sodaachaa dhufe gara mana Waaqayyoo jabaateetu deebi'a. Namni murtee biyya lafaatiin ofii isaa sodaachaa dhufe amma immoo waa'ee Kiristoos gadi ba'ee laphee guutuudhaan lallabaatu deebi'a jechaadha. Namni gara isaa dhufe akka sanadha. Dhumarras gaafa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos fannifamee guyyaa jimaataatti fannoo irratti eeyyama isaatiin, eeyyama abbaa isaatiin, eeyyama hafuura qulqulluutiin lubbuu isaa foon isaarraa gargar qoodu sana Niqoodimoos Yoosefiin waliin ta'uudhaan foon kabajamaa gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos kafaneetu gara awwaalaatitti geesseera jechaadha. Hanga xumuraatitti jabaatee dhaabbate. Ilaalaa yaa saba Waaqayyoo. Namni baay'een gooftaa wajjiniin bara baay'ee deddeebi'eera. Waggaa baay'ee deddeebi'eera. Niqoodimoos garuu guyyaadhuma takkittii sana, galgala tokkittii sanaan barate hanga xumuraatitti fannoo jala dhaabbachuu danda'eera jechaadha. Waa'ee Niqoodimoos kana qulqullichi Yohaannis bareechee barreesseera. Barreessitoota wangeelaa arfan keessaa waa'ee Niqoodimoos Yohaannis qofatu barreesse. Abboonni keenya akkas jedhani, Yohaannis qofti maaliif barreesse waa'ee Niqoodimoos kana? Maaliif Maatiyoos hin barreessin? Maaliif Luqaas hin barreessin? Maariqoos hin barreessin? Yoo jedhanii gaafatanii, Yohaannis gara gooftaa Yesuus Kiristoositti baay'ee waan dhiyaatuuf iccitii isaan hin dhageenye gooftaarraa odeeffateera jedhaniitu deebisu. Akkasuma hayyoonni kun immoo akkas jedhu, Yohaannis duuka bu'oota hunda keessaa hanga guyyaa xumuraatitti, guyyaa jimaataa fannoo jala dhaabbatee tureera. Gooftaarraa adda hin baane waan ta'eef Niqoodimoos immoo warra shangoo Fariisotaa keessaa tokko akka ta'e hin beeka waan ta'eef gaafa inni Yoosefiin wajjiniin dhufee foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kafanee gara awwaalaatitti geessu hin dinqisiifata ture. Eenyutu dinqisiifata? Yohaannis dhaabbateetu dinqisiifata ture. Maaliif? Niqoodimoos warra biyya seerratan garee warra Fariisotaa keessaa tokko akka ta'e hin beeka waan ta'eef akkamitti amane? Yoo maal barateedha laata? Yoo maal isaaf gale laata? Akkamittiin waa'ee Kiristoos hubateetu, akkamiin jabaateetu dhufee inni Yoosefin wajjiniin foon isaa kafanuudhaaf ga'e jedhee hin dinqisiifata tureeyyuu. Yeroo kana maal godhee? Gara Niqoodimoositti hiiqeetu, ati yaa namana warra Fariisotaa keessaa tokkodha miti? Ati warra barsiisotaa Yihuudi jedhaman keessaa tokkodha miti? Maaltu siif galee tiree? Akkamittiin amanteetu waa'ee foonsaa kafanuu keessa dhufte? Akkamiin waa'ee Kiristoos kana hubatte? Dhugaan akkamiin siif gale jedhee Yohaannis Niqoodimoosin gaafatee tureeyyuu jedhu. Yogguu kana Niqoodimoos teessisee Yohaannisiin waa'ee taatee galgala sana, waa'ee barumsa sana, waa'ee iccitii guyyaa sana, waa'ee lammata dhalachuu sana, jireenyi Kiristoos qofa akka ta'e akka guyyaa tokkoon baratee jabaate ittime jedhaniitu abboonni keenya hin dubbatan jechaadha. Kanaaf waa'ee Niqoodimoos kana Yohaannis qofatu barreesse wangeelotawwan arfan keessaa jechaadha. Egaa yaa saba Waaqayyoo, Niqoodimoos sodaachaa dhufeetu jabaatee adeeme. Bara jireenya isaa sana booda Kiristoosiif laate. Aangoon biyya lafaa osoo isa hin dhiphisin, ani barsiisaadha otoo hin jedhin, gadi jedhee barsiisaa jireenyaa kan ta'e Kiristoos hin jalaa barachuudhaaf dhufe. Baay'een keenya
aangoo addunyaa waan qabnuuf mana kiristaanaatti dhufnee barachuun nuuf salphinadha. Namni baay'een barsiisaa beekaa waan ofitti fakkaatu, hayyuu biyya lafaatti jedhee waan of yaaduuf gara mana kiristaanaatti dhufee dubbii jireenyaa barachuudhaaf hin saalfata. Namni baay'een immoo lafa hojii isaati dhiibbaan waan irra jiruuf jireenya biyya lafaa sodaatee, waca namootaa sodaatee waan baay'eedhaan gara Kiristoos dhufee barachuu hin saalfata, hin sodaata. Mee yaadadhaa yaa saba Waaqayyoo, waan tokkoon isin yaadachiisa. Namni baay'een warri kaleessa daa'imummaatti mana kiristaanaa keessatti gadi jedhanii faarfataa turan har'a gaafa hoogganaa seektaraa ta'an, gaafa hojjetaa mootummaa ta'an, gaafa qaama olaanoo addunyaa ta'an akka Niqoodimoos jechaadha. Niqoodimoos abbaa murtii warra Israa'eliidha. Abbaa aangooti, kabaja qaba. Gaafa akkas ta'an garuu mana Waaqayyoo dhufuun salphina warri itti fakkaatu jira. Fannoo hidhatanii waltajjii addunyaarra dhaabachuun salphina warri itti fakkaatu jira. Akka Niqoodimoos warri sodaachaa dhufan jiru. Eeyyeen dhugaadha. Niqoodimoos sodaachaa dhufeetu jabaatee deeme. Qofaasaa barateetu waltajjii guguddaa irratti garuu waa'ee Kiristoos laphee guutuudhaan hin falme. Yaa saba Waaqayyoo, koottaa waa'ee dubbii jireenyaa kana dhaggeeffadhaa. Waa'ee Waaqayyoo dubbachuuf hin sodaatina. Waltajjii irra jirtanitti Kiristoos lallabaa. Mana keessanitti Kiristoos lallabaa. Waajjira keessanitti Kiristoos lallabaa. Iddoo hojii keessanitti waltajjii argattan hunda irratti waa'ee isa jireenya ta'ee waa'ee Kiristoos dubbachuun saalfatina. Aangoon nama hin dhorku, beekumsi nama hin dhorku, addunyaan nama hin dhorkitu. Waci biyya lafaa waa'ee isaa dubbachuurraa dudduubatti nama hin deebistu. Maarree Niqoodimoos waa'ee Kiristoosiif warra isa ajjeesuuf ka'an fuuldura dhaabbatee ani hin mallatteessu jedhe. Inni qulqulluudha jedhe. Inni jireenya namaaf laata malee du'uu hin qabu. Inni jireenyaadha. Warra du'an barbaaduu dhufe malee inni du'uuf kan maluufi miti. Kanaafuu waa'ee isaa callisuuf imma hin danda'u. Yoon du'e nan du'a malee, yoon garee keessaa bahe nan ba'a malee, ayyuu jedhamuu kootu hafa malee, ani galgala sana deemee baradheera. Kanaaf waa'ee isaa callisuu hin danda'u jedhe. Eenyutu jedha? Niqoodimoos jedhe jechaadha. Yaa saba Waaqayyoo, jireenya Niqoodimoos kanarraa maal baranna ree nuti? Galgalaa'us, dimimmisaa'us, jireenyi keenya maraammartoo ta'us, waci addunyaa baay'een gurra keenya duuchus, waan baay'een ija keenya nu qabus, koottaan sodaatinaa. Jireenya dimimmisaa'aa keessa deemaa dhuftaniitu ifaan gara jireenya keessanitti deebitu. Galgalaa ijettaniin sodaatinaa. Koottaa Waaqayyoon sin simata. Qofaa kee dhufte sin hin jedhu. Kootti iccitii kee itti madhu, hiibboo kee itti madhu. Akka Niqoodimoos hiibboo keetiif Waaqayyo irraa deebii argattee deemta. Deebii isa qofatu qaba. Iccitii isa qofatu qaba. Iccitiin biyyi lafaa kun hin dandeenye baay'ee mana isaatii baranna jechaadha. Kanaaf hiibboo keenya hunda qabannee gara Gooftaa Yesuus Kiristoos gara mana Waaqayyootti dhufnee akka Niqoodimoos teenyee barannee waa'ee jireenya keenyaatiif, iccitii jireenya keenyaatiif hiikoo harka argannu Waaqni keenya nu haa jabeessu. Jalqaba keenya otoo hin taane dhuma keenya Waaqayyoon nuuf haa bareechu. Namni galgalli isaa yoo bareede malee jalqabni isaa gatii hin qabu. Lammata yoo dhalate malee jalqaba dhalachuun isaa gatii hin qabu jedhee akkumatti dubbate Waaqni keenya lammata dhalannee dubbii isaatiin jabaannee mootummaa Waaqayyoo akka dhaallu eeyyama qulqulluu Waaqa keenyaa nuuf yaa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abboota keenyaa bara baraan maqaan isaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u.